رمضان أقبل يا أولي الألباب فاستقبلوه بعد طول غياب. Yaa warra Rabbiin aylii isaanii kanne, Ramadaannin dhufaa jiraa eega nurraa ture, isa haa simannu haqa isaa eegganne. عام مضى من عمرنا في غفلة فتنبهوا فالعمر ظل سحاب. Ganni tokko dabree umrii teenyarraa haala dagamneen kheyrii hojjachuurraa, hubadhaa umriin namaa jarjaruurraa akka gaaddisa duumeessaatii daftee dhumurraa. وتهيأوا لتصبر ومشقة فأجور من صبروا بغير حساب. Obsaaf qophaawaa rakkoo isin qunnamtuu irratti, namni rakkoo irratti obsee galanni isaa hanga hin qabuuti. الله يجزي الصائمين لأنهم من أجله سخروا بكل صعاب. Rabbiin galata galchaa warra soommaneef, isaaniituu qophaawee rakkoo isaanitti dhufteef. لا يدخل الريان إلا صائم أكرم بباب الصوم في الأبواب. Hulaa jannataa Rayyaan ja'amtuun seenuu hin malle isaanowwan warra soommanu malee. Namnin hulaa saniin seenuu hamile hasimatuu hularratti kabajaan daboolee. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فأيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota, halkan edanaa kanarraa barnoota haarayaa waa'ee Ramadaanaa, barumsa Ramadaanaa galgala kanarraa eegallee insha Allahu ta'ala itti fufuu jiraanna. Kitaaba Sheekh Ibn Uthaymiin Majaalisu Lishahri Ramadaana ka jedhamurra. فقال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى، عالمni إسلاmaa akkana jedha jalqaba قال dubbatu: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، فهذه مجالس لشهر رمضان المبارك. Kunoo isheen eega gartee egaa khutbaa eega godhee akkana jedha. فهذه مجالس لشهر رمضان المبارك. Tuni kitaabni gartee manuti eegaluu deemnu kun waa'ee Ramadaanaa keessatti, barumsa Ramadaanaa keessatti, teessumaalee ji'a Ramadaanaa المبارك ka barakeeffamaa ta'e, ka gaariin keessa hedduudhaa sanii jedha. Akkanaatu barbaachisaadha jechuun namni ogguu dubbatullee Ramadaan mubaarak jechuu qaba malee, شهر مبارك jechuu qaba malee, Ramadaan كريم jechuullee hin qabu jechuudha. Asuma keessatti Ramadaan mubaarak jedhan malee yookiin شهر مبارك jedhan malee Ramadaan كريم hin jedhan akka kana. Kunoo kun teessumaalee ji'a Ramadaanaa je'eeti isheen dubbate jalqabatti ogguura gartee egaa eegala kitaabaa keessatti. Ka gaarii heddummaatu تستوعب كثيرا من أحكام الصيام والقيام والزكاة. Isiin tun ta hedduu waliin qabattu, hedduu murtiilee soomanaa, ka gartee qiyaama Ramadaanaa yookiin yoo taraawihaa, ka zakaadhaa, waa cufa if keessatti haammattu, ta waliin geessu jedha. وما يناسب المقام في هذا الشهر الفاضل. Ammas waan ji'a Ramadaanaa kabajamaa kana keessa malu, waan ilmi namaatti haajamu san cufaa, waan asiin malu kitaabni kun ka if keessaa qabu jedha. رتبتها isinin dhawaa teessee ija teessuma Ramadaanaa tana, kitaaba teessuma Ramadaanaa, teessumaalee Ramadaanaa je'e barreesse kana على مجالس يومية أو ليلية, teessuma halkanii fi guyyaadha. Ilmi namaa guyyaallee waan akkam dalaguu qaba, waan akkamii akka isa deemaa dalagaa qofaa miti. Wahuma ilmi namaatti haajamu takkallee kan hin hambisin jechuudha. Teessumaalee Ramadaanaa jee kaniin barreesse kana keessatti niin heddummeesse min dhikri al-ahkaami wal aadaabi, murtiilee shari'aadhaa waan sooman keessatti ilmi namaatti haajamu kana, wal aadaabi naamusa gartee nama soomana qaburraa barbaadamu saniin keessatti heddummeessee jira. Maaliif jennaan, lihaajati nnaasi ilaa dhaalika, dhimmiti namaa waan kan hedduu taatee jirtu waan ilmi namaatti haajamuuf jecha. Akkuma jenne kana kitaaba hafte hin qabne waa'ee soomana Ramadaanaa yookiin ji'a Ramadaanaa kana keessatti waan ilmi namaarraa gaafatu takkaa kan namni gaafatuuf itti hin dhaqqabne hunda ishee ni dabarsa. Amma dura akkasumatti gartee gaa dabarsaadhaa jirra. Kitaaba gayaa waa takka ilmi namaa kana achi waan biraatti hin haajamne jechuudha. Qur'aanaa fi hadiisa irraa gabbuusee san malee murtiilee yani adda addaa keessa dubbatee jechuudha. Wasammaytuhu, isanii yaamee takkaa huniin moggaasee kitaaba kana, majaalisa shahri Ramadaan, teessumaalee ji'a Ramadaanaa je'eetiin moggaasee. Kunoo akka kana ja'a isheen jalqabatti hoggaadha dubbatu akka kana jechuudha. Kanaafuu kitaabni kun kitaaba haftee hin qabne, waan ilmi namarraa gaafatu kan nama qalbii namarra yaani hundaa keessa dubbatamuu jiraata. Akkuma amma dura dabreehu Rabbiin gartee bakka nu haa geessisu, akka gaarii jala hordofaa akka kana. Shayni hoggaadha dubbatu teessuma duraa keessatti kareefuun tana yaani eegala yookiin seensa kitaabaati. Akkana jedha: المجلس الأول في فضل شهر رمضان. Teessumti duraa yookiin barumsi yookiin kutaan duraa kutatti akkasitti qoodee jira teessumaanii. Teessumti duraa kabajaa jiini Ramadaanaa qabu. Akka kana. Ibsa kanaati jechuun kabajaa jiini Ramadaanaa qabu. Arraa yoo Rabbi fedhe, insha Allahu ta'ala, teessuma tokkoffaatii fi lammaffaadhaa insha Allahu ta'ala bakka inni keenya yoo san ta'uu baatte tokko irratti gabaabbatu illee ni mala. Akka kana teessumti duraa maal keessatti kaa'amti jennaan, في فضل شهر رمضان, kabajaa yookiin ulfina yookiin guddina jiini Ramadaanaa qabu. Kunoo mee jiini Ramadaanaa kun odoon Ramadaanaa hun ta'in, soomana san odoon hin ta'in, jiinummaan kun kabaja akkam qaba. Akkana. Shayni eega gartee khutbaa dheeraa dubbate akkana jedha. إخواني, obboleeyyan kiyya, لقد أظلنا شهر كريم. Obboleeyyan kiyya, لقد أظلنا, dhugaa nutti gaaddiseessee, شهر كريم je شهر مبارك jechuudha. Asitti kun yookiin gartee shayni bakka biraatti hogguu gaafatameehu شهر مبارك jedhan takka رمضان مبارك jedhan malee رمضان كريم jedhan jee dubbatee jira. Asitti sawaabni jiru. لقد أظلنا شهر مبارك jechuudha. Nutti gaaddiseesse nu bira gahee gaaddisa yaani soomanaatu gartee akka waan gaaddifni sun nutti dhufeeti jedha namni oguu soomanni dhiyaate. Gaaddifni Ramadaanaa akkana jedha, nutti gaaddiseessee jedha jiini kabajamaan akka kana. Asitti شهر مبارك jechuun barbaachisaadha jenne, reefuun tanaas dubbadhee akkuma isheen jalqabattu khutbaa keessa je'ee. Sheekh Ibn رحمه الله تعالى asitti waan takka tabaruu qabnu, ni gaafatame رمضان كريم ni jedhanii رمضان مبارك ni jedhanii hogguu jenne, amma namni garii رمضان كريم dilii hogguu dalagee hunda maaliif waan akkana ta'a رمضان كريم jaa, namni hoggaadha gartee badii dalagee hunda رمضان كريم. Dogoggora waa lama as keessa jira akka Sheekh Ibn Uthaymin baanu رحمه الله تعالى. Suni Sheekh Ibn Uthaymin رحمه الله تعالى akka kitaaba isaa ka ibsa yookiin fataawaa isaa yani juzi 20 baabaa kitaaba soomanaa keessatti akka gaafatamee akka baruun achi keessa jirtu akkana ogguudha gaafatan, namni dilii ogguudha dalage رمضان كريم jaa. حينما يقع الصائم في معصية من المعاصي وينهى عنه يقول رمضان كريم. Namni tokko ogguudha badii dalagee waan akkanaa tana boo akkamitti dalagdaate soomana keessa jirtaa hogguu jedhaniin, رمضان كريم ja'ati. Wanni kun akkamii jedhaniin, gurra dhorkan waan akkanaa dhiise hogguu jedhaniin, فما حكم هذه الكلمة وحكم هذا التصرف؟ ولا مرة قافتا رمضان كريم jechuuma kun akkamii, ammaas dilii dalagee namni akkana jechuun dalagaan akkanaa kun akkamii jedhanii gaafatan. Deebii ogguu godhu waalachuurraa ogguu Sheekh Ibn Uthaymin ogguudha deebii godhu. حكم ذلك, murtiin sanii, إن هذه الكلمة. رمضان كريم جتشون توني غير صحيحة دبي خرا قبدو متي جتشو خرا رنجرتو كنا جتشوني. وإنما يقال خني جامو قبو رمضان مبارك أكنا جامو جاو قبو مليل من رمضان كريم إن جان جتشك جتشورا جتش دوغوراتي جتشو رمضان كريم جتشون مالف جنان جتش سيام جتشون جتش دوغوراتي جتشو مالف أكم جندوبا رمضان مبارك شهر مبارك جعمله أكسن وما أشبه ذلك وان كان فكات رمضان مبارك شهر مبارك جعمله. مالف جناني لأن رمضان ليس هو الذي يعطي حتى يكون كريما. رمضان ساتو أنا ما خلنا جتشومتي خبجال لك أباتي كيس خيرين الدون كيس جرتيمي حنقا أكوان ما خلنا أرجع وان جعلن كبو. مالف جنان وإنما الله تعالى هو الذي وضع فيه الفضل. خبجا قباتو وجو ربي كبجا خيسا قولي ملي خنا تاتوس ربو ما تقيستنا ما خنا ملي رمضان كريم جتشون يفسمون هنته ولو خنا وجعله شهرا فاضلا ربي تو قرتي قباتي خبجا قبو قولي ملي رمضان كريم هنجان ربي خخن هندنا ماته خنا توكو خلمدا وقري رمضان كريم جتشون نمتي تخلو كريم شيني مشيني جو خنا jalqabatti gura gartee gaachifitu isaatu baatii kabajamaa godhee waqtan li'adaa'i rukni min arkaan al-islaam utubaa tokko gartee utubaalee islaaminaa irraa tahee roga tokko ka jedhamu san rabbiitu godhe malee wanni inni fi qabee qabaatee gartee jiini kuni kariim jedhaniin nama waa kennu haa taatu arjoomina haa taatu kabajaa yoo taates isaan jechuun hin barbaachisu jechuu Ramadaan kariim Ramadaan mubaarak jedhama jechuudha. Isa gaarii heddummaatu rabbiin gaarii keessa heddummeesse jedhama. Kana kalamadaa kuni lafziin kun dogoggora jecha kun dogoggora jenne kalamadaa waka'anna haadha alqaa'ila jedha namtichi gartee Ramadaan kariim gudilii dalagee maaliif waan akkanaa dalagde jedhaniin Ramadaan kariim jedhu يظن أنه لشرف الزمان يجوز فيه فعل المعاصي. وأنا رمضان كن كبجما تبدلي خيسة دلقوتو غيا جتشوراتو أسر بيكما جتشو رمضان كريم رمضان كيسي جرامتي ها دلي راوغو إسا دور كده أكيسة دردلي دلقون نغيا واني غنه غرتي غا باتي خبجا قبضو تهيب جتشو يعني ساقوني أكخنا خني مال جامع. وهذا خلاف ما قاله أهل العلم. خني أكول ما إن إسلاما وأنا في حديث الرافور أني قرت تجي أنسانين الرجلين ألا جيتوا أنسان رامكم مالف بأن السيئات تعظم في الزمان والمكان الفاضل. دلين يرو خبجاك أبو خيست يرو كرمضان خنا خيست نمني يو قرت دلي دلقي ذنبي أدى ورمو قرين ذنب بيتكم قرت خنا رباني بي خنا ذنبي أدى وغدل بوتاتي وخدلي دي قدتي مالف يرو خبجاك أبو أكخن أكم خيرين قرتي قال أمني وخيسة دلك خيرين ما دلي يو تاتو دلين كيسة نمت قدتي جيتو بك قرتي خبجا قبض مكة ليتيو تشت قرتي قبضي دلك تاتي دلين قسمت ست قطورة جيتو بك خبجا قبضو يروم خبجا قبضو دلين سيو خيسة دلقن نمت دلي قرقدو نمت تاتي جيتو درانو تقولون قدتي جيتو ونو أكخنا أقصى ما يتصوره هذا القائل قبالسه أكن أمني قرتي وبودلي دلك ما كان دلك تقول رمضان كريم جوسن لا أكيسا بديل راك قالت نمني إرجع شقابا دلين درنو نمت قدتي خنافو ولا ما رمضان كريم جاني رمضان مبارك شهر مبارك خنا جتشي قرتي بريدان جتشو برباچس رمضان كريم جتشو دوغورا سيامتي أكا خنا خنافو خلمدا دلين قرتي نمني شقيسة دلك رمضان كريم يرو وان يعني دوغور قد على جتشو خنيس الرائفة يقول قبا هنگتن توكل من ما أكا خنا دوبا شيني كان جاتي سما درا خيستي إخواني أبوليين كيا لقد ظلنا شهر مبارك باتين كبجمان كغارين كيسة دماتو خيرين كيسة دورا نقادي سيسيتي جرا قيا خنو واتك شقفاتها بجتشو وموسم عظيم قيان قرتي ومشيل من ما خيسة دلقته قدان يعظم الله فيه الأجر كربين كيستي قالتنا ما قدسوا ويجزل المواهب خلنا ربك خيستي قل قدو خيسنا ما خن. ويفتح أبواب الخير فيه. Hulaalee gaarii cufa Rabbiin ka keeysatti banu. Jiini sun nutti gaaddiseeysee xiqqoo malee nu bira gahe. Rabbiin nu haa gahu. Warra gartee gaa nagaya lafaa fuudhee akkasumatti maasiisi Rabbiin dilii isaaniilleef araaramee fi iidaas godhee warra baranaa habara hedduudha akka gartee gaa jennu san orma akkasii Rabbi nu haa godhu. Likulli raagibin, nama gartee gaarii dalaguu fedhuuf Rabbiin gaarii gartee keessatti namaaf hulaalee adda hulaa gaarii hunda namaa banu. Shahrul khayraat wal barakaat, ji'a gaarii heddummaatu, ka toltuu heddummaatu, ka barakaa akka Oromoon jettu barakaan adda addaa keessatti heddummaattu, barakaat jechuun gaarii hedduudha. Shahrul minahi wal hibaat, ji'a kennaaleedha kan Rabbiin kennaa adda addaa hunda keessa namaa kennu. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، جاء رمضان خنس خيس قرآن بوفمي، هدى للناس، قجلت نما يوخي قجلو نماتف لچوتو طهارة، وبينات من الهدى والفرقان. أماس قجلو سنما إبسودا في دبي قرار جرتو في تقرار جرلي أدى ربي نما باسودا. فرقان جيتون حقا في باطل جيتون dubbii gaariidhaa fi waan gaarii, dalagaa gaarii, dalagaa hamtuu hunda keessatti gartee gaa isaan addaa namaa baasuudhaa fi haqaa fi baatil akka jedhan waan kijibaa ta dhugaadhaa cufa, karaa gaarii karaa hamaa hunda furqaan jechuun akkasi cufa qabate jechuudha. Baatiidha gartee gaa Rabbiin quraana gartee gaa isii keessa buusisanii. Shahrun, ji'a, mahfuufun birrahmati wal maghfira, ji'a ammaasis marfamaa ta'e tola Rabbiitiini araarama Rabbiitiin ka marfamaa ta'e, wal'itqi min annaari, ibiddarraa Rabbiin nama bilisoomsuudhaan ji'a saniin beekamaadha jechuudha. Kan Rabbiin gartee gaa gabroottan isaa isii keessatti, ji'a kana keessatti ibiddarraa bilisoomsu jechuudha. Kana asitti sheenichi ida'ee hadiisa da'iifaatu irra jira. Awwaluhu rahmatun ja'a. Akkuma sheeni dubbisettiin dubbisaa jalqaba duraa. Awwaluhu rahmatun, jalqabni isaa, ji'a jalqabni isaa rahmataa, tola Rabbii. Wa awsatuhu maghfira, walakkaan isaa qaraarama. Wa aakhiruhu citqun min annaar, dhumti isaa gartee kan Rabbiin gartee ibiddarraa nama bilisoomsuu je. Kun immoo sheeyni rahimahullahu ta'ala haasawa kana yookiin jecha kana hadiisa Abi Hureyraadha, hadiisa Salmaan faa kan nabirraa gartee gaayanii isa lamaan odeeysan. أول شهر رمضان رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار، رواه ابن أبي الدنيا والخطيب وابن خزيمة وضعفه الألباني. حديثني شيء الرافوري جتش خنا بك حديثة أكن جو تجرا حديثة ضعيفة سن مال كجو. Jalqabni isaa gartee gaa rahmata, jalqabni ji'a Ramadaana rahmat, tola Rabbiiti, walakkaan isaa araarama, aakhirri isaa ibidda, yaani ibiddarraa namaa takuu. Hadiisni ibiddarraa namaa takuu sayyaa jira, ammoo tartiiba kanaan akka kuni hadiisa daciifaa. Albaaniin faan ani da'afsee yoo gartee gaa hadiisa sayyaa miti, hadiisa daciifa afaan namaa irratti hedduu yaa'aa oolu. وهذا لا يصح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Akka kana asitti namni jala barreesseehu dubbatee وإسناده ضعيف جدا لكن لبعض شواهده صححه المؤلف. شيخ ابن تيمية وان رد ديمي خنا فوله وان رد ديمي فوله قبا. أكا خنا حديثني ضعيفة. خني jalqabni isaa rahmata, walakkaan isaa gartee jalqabni isaa rahmata, walakkaan isaa araarama, aakhirri gartee ibiddarra. Hadiisni hadiisa sayyaa miti. Kanaafuu baatiin baatii kabajaadhaati. Akka kana Albaaniin daciifa jeeni akka kana kitaaba sayyaa daciifa jaami'aa keessatti hadiisa 871 keessatti. وهذا لا يصح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Kun ergamaa Rabbi irraa hadiisa sayyaa miti. Egaa yaani kabajaan baatiidhaa huduu hadiisa miiqaatamiitu jira. Akkanatti jalqabaa fi walakkaadhaa fi aakhira himuun hadiisa sayyaa miti. Kana akkana jashayni rahimahullahu ta'ala: اشتهرت بفضله الأخبار. Baatii kana, ji'a tana oduuleen adda addaa hundaa'u ta beekamtuu taate kabajaa isaatiin. وتواترت فيه الآثار, hadiisni adda addaa hundi keessa akka walitti dhaabbatte jechuudha. Kunoo hadiisuma sayinii faa fiduu ta'a. ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ولو كان حديث بخاري مسلم. أبي هريرة را أديفمي إرجما ربي قال نجي إذا جاء رمضان جين رمضان يقال دفه فتحت أبواب الجنة نببنمتي ولالين جنتاتي ولالين جنتان نببنمتي وغلقت أبواب النار نچچفمتي هلالين بده وصفدت الشياطين نهدان الأمتي تكاو حسبيدات التنقما الشياطين شيطان وني أدى بديلين أغرتيغا شيطاني نهدان الأمتي جيتشو كنو جي أغرتيغا خبجا سرا خنو حديثني بخاري مسلم كنفانو خنما غيو جيتشو جا رمضان خغرتيغا إني رفون هلان غرتي جنتا ببنمتي هلالين جنتا هلالين عذابا چچفمتو قشياتين خيسه هدمتو مالي في بلان ببنمتي جنان شيني كنجا دين حديث بخاري مسلمي وإنما تفتح أبواب الجنة وني ببنمتو هلالين جنتا في هذا الشهر جاء رمضان هن خيس هلالين جنتا وني ببنمتو لكثرة الأعمال الصالحة دلقالي غاري لا كيسي دماتا تنافي وترغيبا للعاملين أماس ورقرتيغا أسكيس دلقتو آخرانا مقرتيغا دلقا آخراسا كدلقتو سن خجلتو صرافة ديماني قرتيغا أكا دلقتنيف سن كان جيت ركاسو وتغلق أبواب النار نتشوفمتي هلالين قرتي إبدا ونتشوفمتو مالي وجنة لقلة المعاصي من أهل الإيمان دليلاتو كقاتاتنا في جاءنا خيسة ورا قرتي أمنتيك أبو قرتيغا ورا ربي سانت أمني وربي نت أمنا جي شفتو أمني جرو ورا إيمانا دل إنساني بجاخن خيسة نتكاتي خنافي وتصفد الشياطين نهدمتي تكاو حسبيلاتو تخام شيطان والنهدمتي فتغل نهدمتي فلا يخلصون هنجيني إلى ما يخلصون إليه في غيره وان سلا جاء أدى خيسة تغرتي دلي أدى دلقوت تغيان شيطان تغيو هندن ديسو جيتو جاء خنا خيستي نهدمتيه ونو أكا خنا جيتو. هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله.